Mee afaan dubbadhu. Yaa Rabbii kiyya way yaa Rabbii kiyya rakkoo wanta. Biiftu. Ani baadde ani bata biraa na qabatte. Mijoo maal afaan si dabse? Maal jettee afaan dubbadhu ree maal siin godha? Olti mee afaan way ajaa'iba. Mijoo afaan maal si dabse? Qiyaama Rabbii natti dhalatte. Mijoo namaa waa sitti godhe? Yaa Rabbii kiyya yaa Rabbii kiyya biiftu. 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 Intal rabbi si haa fuudhu ati. Rabbi si haa fuudhu. Siiri. Intala abbu sagalee irraa nama abaarsa qabu. Intala siiri Abaarsi rabbi si haa nama fuudhu. takka irraa taruu miti. Tan if jibbite. Intal if jibbite nama if jibbisiifta. Maali boo nama akkamitu? Wootu nama akkamiin si jeessa bootun? Ish. Onni akka firraa dhabe akka firraa nama dhorkiti. Warri siirii jedhu kun hundinuu dhabe. Mee tokkoon isaanii ka fayyaa qabu laal warra siirii godhu kana. Tokko fayyaa hin qaban. Akkuma ilma namaatti deemu jiranii. Mee balloon sanarra hawaa takka ta'u. Kaa isinis hin tattaa'inaa uummata. Warri balloon cinaa dhaabbate hundi kaa hin tattaa'inaa. Wanni tattaa'isaniif hin jirtu. Galata namaa galchaa. Galata namaan beektan isinii. Kaadhaa barbaadaa balloo. Mana hidhaa sanitti amma amma qayichi dhiifnee dhufne nuti. Hordoftoota keenya. Aanaan balloo. Yaasminoo. Ni jirtan isin lachuu? Eenyu dhufe as? Intalti ni dhufte? Bani mee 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 xaaqaa tana? Isheen dhufteeti akka nun jette hulaa bana nun jette. Hulaan bannu hin dandeenye. Way ajaa'iba rabbiiti. Hulaan Yaasmin? Nam tokko seenuu hin danda'u. Hayyee. Yoo nam tokko seenuu hin danda'u illaa asxaaba babaa kiyyaa. Sa'a meeqa sa'aan isin dhufte? Amma wanta na bishaan tokko isa dura dhufte. Maal isiniin jetti? Ulaa banaatte mana kanatti kan seesuu jettee. Manaan seenaa ulaa banaa jetti? Eh. Way anuma saree nyaatte mee hordoftoota keenya ilaala amma daa'ima kana mee caqasaa ilaala. Wanni cuusuuf hin jirtu balloon qabame hordoftoota keenya balloo bakka seene balloon nageeya magaalaa tanaati nageeya yamaniyyuu balloon hordoftoota keenya dhugaa yoo barbaaddan hordoftoonni keenya ni beeku hordoftoonni keenya illee waan balloon ta'e balloon arra Galanni isaa deebi'aaf hin jiru Kadiir. Dhugaa keetti wallahi. Balloo galanni isaa deebi'aaf hin jiru. Hordoftoota keenya namuutu namuu silaa bookaa dhaabbadhaaf balloodha. Kaa balloo dhaabbadhaa. Ol deebitanii rabinaa. Tokkolleen keessan hin tattaa'inaadha. Amma hordoftoota keenya maaliif asitti argamne beektanii ani ciisutti hin jira ture elloo duraanillee. Amma immoo Ijoollee isaa tana gaa balloon eega qabame dirqama ijoollee balloo quba qabaachuun nuti mana balloo quba qabaachuun dirqama nurratti hordoftoota keenya maa shakkiin dhufne immoo mana balloo kana nagayaaf hin dhufne lolaaf dhufne duraan akkitti nuti dhageenyee bakka tana dhufnee fi haalli nuti marra haasa'u jiru isin haasa'u jirullee waladda ta'e mana hidhaa jala oollellee guyyaa Achi tattaa'u illee dhugaadha. achi taa'aa oolle fuutee isa kana hiite Wanni mana ballootii barbaaddu hoo? Moo daa'ima saasan fuudhuu barbaadde ijoollee saasan? Hordoftoota keenya inninis ijoollee qaba. Alaa mana isaa keessaa fuutee keessa hidhaa. Hidhuma san ukkatti jiru rabbii hubatee beekadhu. Lafa tana mootummaan maallaqa akkanatti jennaan waraanni akkana lafa namarra deema hordoftoota keenya. Lubbuu irraa baasan ijji Lubbuu irraa baasan. Akka irra deeman laala ijji duratti. Amma osoo- takka bakka takka bakka qabatan qabu. Osoo Kadiir kun nuu himu baate balluma kana kara inni bu'eewu Dhaga'uu waan dhageenyuu natti hin fakkaanne hordoftoota keenya. Hayyee balloo fuutee akkasi cafeessiftee hiite. Haya ijoollee isaa ta'o fuutee akkam godhuudhaaf. Obbali ijoollee akkam godhuu deemta. Miikka cirsisiisuu deemta ijoollee balloo ta'o. Wanni mana Akka balloo mucaa naa Abiraam maali? goote Bilaal san gartee mi? Mucaa Abiraam san akka Akka mucaa Abiraam goote san godhuu barbaadde? Ijoollee sana godhuu barbaadde jedhe. Ganaa balloo kanaatu gartee mi dawoo ta'e uummata Oromoo Abadan. as yeroo kana gartee miti guutuu gartee waliin lallaagattee duran jirti. Abadan abadan. Jaarsi ka- ja- Ay. ka- nama feete gartee mi nama jaarsa jaar- jaarsaaf jaartitti baasuudhaan akkuma gartee warra jaalala fi Abiraam adda baaf taana gartee miti jara kana guutuu nama kawal gartee jaalalaa walitti dhufe gartee adda guuruudhaan magaalaa sana isaan dura dhaabbatee isaan daangaa dura ta'ee Balloo kana yoon qabe malee anas keessatti waa takka jiraachuu hin danda'u yoo balloo kana irraa qabne malee jedhanii irra walii galaniiti najjaashi tartiibi warri siirii kun guutuu irra walii galee bar balloo kana nyaachisi ati deemi. Jari irra walii galee waan kana dalagu Irra jira. walii galee dalagi. Mucaan ijoolluma wannummaa as naannoo itti uumaas dhuftee san turanii beeku baran. Kalaas balloo eegi qabne ganna ganaa manni silaa warri balloodha jee duraan boo'u sun har'a ijoollee isaa saniif akka boo'uun laala jechuudhaaf haa. Ijoollee fuudhuu dhufte mi? Ijoollee fuudhuu dhufte. Ayi ayi Joollee ballootii miti joolleen ati karaarraa miikkaa guursiftee ushaa keessaa waa nyaachiftu joollee ballootii miti ni jirra nuti mee bakka ati itti baatu atuu si laalla. Harkuuf ta'e Eessa akka ati baatu warri siirii daleeydan tokkoon keessanuu wooma daleeydan galata galfamtan nu jalaan baatan nu harkuu jiraattan ammaasi mee balloon kun hawaan takka ta'u mee hawaan takka ta'u. Ulee sanirraas mee hawaa takka ta'u bakka takka mee bakka inni seenu akka inni ta'u itti gaafatamaa mee bakka isin seentan isin laalla. Mee waliinaa. Ee Kadir dubbiin tun bar mata na dhukkubsite dubbiin tun. Bara dhaggaan dubbii san dhaga'uun gartee miti. Ee bal'oo mana harka mootummaa jiraa miti. Wanni bal'oo achi dura teenyee. Harka mootummaa kana isa maallaqa kan nanii tubsisuun malaa barboo Kadir. Namni kaaniin achi dura taa'ee kaa namni kun gartee miti. Kaaniin achi dura teenyee kaaniin mana bal'oo kana teenyee akka ijoolleen tun gartee osoo nuti achi taa'u jiru nu duubaan fuudhamne eeguu qabna kaa. Ah. Hayi. Way dubbii way way laaftuudhaati si jira. Intalti bar niyattee gartee isiin isiin bilaalis akkanuma taatee jirti bilii jettanii sammuu. Halkan kanaan itti dhuftee mee hordoftoota keenya waan ajaa'iba namatti ta'u nuti balloo barbaadaaf achi jirra maneedhaa san bira isa eegumsaaf jechuu kiyya kan hun garsiifne guyyaa meeqachuma taa'u jiran jarri anilleen manaa hin ka'ee gaatti dhaqee dubbiins jabaannaani Khadiirfaa warri guyyaa sadichi jala taa'u jiru barbaacha balloodha jechuu meemma daa'ima kanaaf manatti halkan itti dhuftee ulaa banaa jettee Ogguu banaa isiniin jette maal isiniin jettee deemte? Akka hun jette ulaa banaa hun jetteemi nuti ni dinne ulaa banuu. Baabaan keessan amma dura haa isinitti himee jiraame isin. Baabaan keenya akka hun jette yoo nam tokko dhufu ulaa irraan baninaa. Ammallee nama tokko irraan baninaa waliillee dhageessanii baabaa keessan isiniif baafna. Abshiiraa waa takka hin yaadinaa. Isa malee isii malee na biraa dhufee isin dubbate intalti ta'a akkami? Diri akkana dhuftee mana Kana wala shi jette. Naannoo mana shir jettee mana galtee maal asii goota jennaan waan laalu jira nuun jette. Laala mee inta mee hordoftoota keenya mee daa'ima kana laala amma xaaqaaniin dubbisu jira hordoftoota keenya mee daa'ima kana dhuftee Hoggummaas daa'ima kana butuudhaaf haaya hulaa ijoollee irraa banuu didde malee osoo ijoollee tana rabbiin beeksisu baatee hulaa irraa bante mee ijoollee tana mee daa'ima bal'oo kana laala fuute moo hin fuune silaa intalti tun mee intala tana mee yaa hordoftoota keenya du'aa'ii nuu godha du'aa'ii godha amma bakkaan irraa fiigaa dhufe nama natti himi anis intalti karaa mana bal'oo san jirti biiftuuni Aboo ijoollee balloo sanis gaa hin dagatinaa je'een namni na dawwale akkasittiin fiigaa dhufe halkan kana mee halkan kanaan mana balloo kanaa maal gooti intalti tun ijoollee akkam udaan nyaachisuu deemti obbali ni duutaa akkam ati ni duutaa akkaan jeeti Yaasmin hanaan abbaa tokko irraan banin ammallee dhageessanii balloo keessan isinii baaf ni baafna ni baafna balloo dhageessanii hin yaadinaa irraan baninaa waan balloon isinitti himan dagatinaa. Dhageessanii? Anaan amma ummaan teessanuu isa kutte. Ummaan jee gara mana gabbaa bitachuu kutte si ammoo tolmaa fi tola hedduu dhuftaa qorachuu dhufte maal fete jennaan waan barbaadu jira ulaan duraa banaadha. Hanguma ummaan teessan gabbaate dhufte isin. Hay hay hay. Isin daftee maa baabaa hidhaadhaan baasna. Nuti abbaa keenya feena. Baabaa keessan isiniif baafna. Isiniif baafna. Bar nuti mana hidhaa jedha ineeti manuma hidhaa jala bulu jirra. Qabbana tana keessa qabbana amma ala kana jirtu tana. Isinis sila akka kophaa mana kana teessan hin feenu bar nutis baabaa keessaniin adda baatanii nutis manuma hidhaa san dura rafu jirra. Hanguma baabaa keessan baafna jennee achi rafu jirra. An amma namaatu natti hime intala takkaatu mana balloo bira jira jaanii intalti sun ta baabaa kee fuutee bar. Intala baabaa kee fuute ulaa akkana jettanii hin baninaa taas dhuftee isin barbaadde san ta baabaa kee fuute. Ummaan teessan dhuftee hanga ulaa bantutti nama tokko irraa hin baninaa ummaa teessan malee. Taam. Dhageessanii? Eh. Eh. Eh, babaan kee moo hunda gargaara babaan kee moo hunda baata si maa maallaqa baasee babaa kiyya hin baasne malirra. Baabaan kee baabaan kee dhugaa anaan tiyya nama gargaara nama hunda cina dhaabbata dhugaadha. Maallaqaas maallaqaas baafneetuma ummanni nu garsiisu dide siiriitti gootee fuutee bar baabaa kee intalti. Mareen tasisi ulaa banaa isin jettu san baabaa kee siiriitti gootee fuute. Nutichi jala maallaqaas baafne wallee uummata sanuu siiriitti goote fakkaatti achuma jala taa'u jirra. Sii baa baabaan keetis waa takka hin yaadinaa. Taa'ee. Baabaa keessaniin adda baatanii taa'uun feenu nutis isin jecha ala bulu jirra. Irraan baninaa nama biraa dhageessanii Ta'a. yoo ummaa teessan hin ta'in. Ta'a. Yan baaftan baabaa kee intalti tun nu dhufti. Akka intalti tun nutti hin dhufne godha. Baabaa kee sii baafna. Isiniif hin baasa baabaasi. An asii hin deemu asuman taa'e isin eega. Anuma kanan taa'e isin eegaan. Shaaruma tanarraan deddeema manuma kanaa fi kana isin naa isin eega amma booda. Eega intaltiin kas dhuftee isin milkeeffatte. Ay ana siin deemu asumaan taa'e isin eega waa takka hin yaadina naa isin eega amma booda dhageessanii. Ana abdadha asiin taa'e isin eega baabaan keessanis bahu jira. Waa takka hin yaadina. Jalaayyee. Ayyaa waa takka narraa hin yaadina isin duuba jirra. Ati ati ammuchaa as hin deemin taate san nu dhufti nuti nuti hin taasisan ni sodaanna ati as hin deemin. Taate. Hanga maqaa kiyya baastanitti. Abadan anas hin deemu asumaan ta'a. Amma hogguniif namni intalli san dhuftee akka tasaa anasuu hin deemu wuli asii hin deemu abboo fedhee ta'ee jennaan bakka kanaas akkamma dhaabbatta kana akkamma dhaabbattee na dubbifta kana akkana nama kaan hin dubbisinaa achuma gab bakka teessutti ol dubbadhu. Intalti laala akkana namni akkanumas namni siirii wal godhu eegale asitti akkanumatti waa siqqaree harkaan si tuqa halaas wulii. As deemtanii asitti hin dubbatinaa. Magaalaa tana laal baa diina baabaa keessaniitii guutame. Baabaa keessanii isiniif hin baasa. Taa. Waa takka hin yaadina ana sin deemu asumaan taa'ee isin eega. Amma hogguun yoo nan deeme akka tasaa hogguun deeme yoo hin deeme kan inni dhibaa'u ta'e hogguun turu ta'e isinirraa telefoona isin bira jiru san sanumaan irra dawwaltan dhageessanii Taa. waa takka hin yaadina isin duubaan jira. Yalla.